Komentiin kuni viidiyoo amma gadhiise jalatti barreeffame. Har'a viidiyoo jechuun barbaanne garuu himichi immoo buuti waan ta'eef dirqamarraa hojjedha. Isinillee viidiyoo diirama yeroo sa'aatii dura gadhiise jala deemtanii dubbifachuu dandeessu. Asirratti barreeffamni badaa hin mul'atu. Haadhoo koomee waan kana naa deebisimee erga biyya Arabaa erga dhufee ji'a 5 keessa jira. Garuu Arabni ani bira jiru isheen nama gaariidha. Inni ammoo nafaana kolfinaan jedha. Yeroo ani didu ammoo naa aarsa akka deetti naan jedha. Yeroo ani dhufe ammoo mucayyoo wayii jira. Ergan dhufee torbee 2 taa'ee deemte. Isa wajjin guyyaa 3 wal irratti arge. Mee waanaan jedhi isheetti himadha jedheen sodaadhe. Mucayyoo dura hojjettu waliin guyyaa 3 walirratti arge. Ani garuu yeroo ani sifaanan kolfi sifaanan taphadhu waa tokko jedhu na aarsa jechuu isheeti. Garuu akkuma agartan mucayyoo sana faana guyyaa 3 walirratti isaan argee jette. Mucayyoo sana waliin guyyaa 3 walirratti isaan argee jette. Ani akka kiyyaatti amma komentii jalatti barreessaa fi waa mucayyoon kun gochuu qabdu viidiyoon dura gadhiise jalatti barreessite. Maaliif haalicha haala lubbuuti waan ta'eef waan beektan barreessaa yaada keessan komentii keessan dubbifatti waan ta'eef ani akka yaada kiyyaatti maal jechuu barbaada itti himachuu sodaadhe jetteen. Ammatoo itti himattee illee akka waan faana fayyadamaa turteettu sanaatti fudhachuu dandeessi. Garuu mucayyoon kun ji'a 5 reeffitti waan ta'eef afaanillee hin beektu. Ji'a 5 keessatti namni afaan badaa beeka jedhee hin yaadu. Garuu ergi ijaaf ijatti walirratti argi taate namittiin siif gaarii ergi taate namichi immoo badaa ergi ta'e guyyaa tokko yookaan qorichatti bishaan naqee yookaan waa tokkuma godhee kan amma ati diddu kana sirratti raawwachuunsa waan hin oollee jechuudha. Ani amma akka yaada dhuunfaa kiyyaatti ati diddee dirqama isa didaa jirta waan ta'eef inni dhugumatti dirqama yeroo hedduu waan kana si gaafata yoo ta'e biiroo daawwalatta. Biiroo daawwalattee manni akkasii jijjiiramu gaafatta. Sii galee maaliif ani amma akka yaada dhuunfaa kiyyaatiitti isin waan feetan jechuu dandeessanii. Ammatoo mucayyoon kun abbaan manaa kee akkas naan jedhe jettee isheenillee deemtee abbaa manaa ishee lolti. Lammaffaa immoo waan faana akka waa gootee wayitti si ilaalti. Jireenya nagaallee hin jiraatanii atillee achi manicha keessatti nagaa argachuu hin dandeessu. Maaliif osoo itti himte inni tarkaanfii cimaa irratti fudhachuu danda'a jechuudha. Maaliif jireenya isaati waan ta'eef tokkoffaa jireenya isaati. Lammaffaa immoo sararatanyaa gad deebi'ee waan akkasii godhe jedhee maqaan isaa waan baduufi isheen osoo kana geesse yookaan isa hiiktee deemuu dandeessi yookaan immoo siin akka hin taane yookaan gara biyyaa si gashiti. Yoo nama gaarii taate garuma biyyaa si gashiti. Garuu yoo nama badduu taate tarkaanfii cimaa irratti fudhachuu dandeessi jechuudha. Akka yaada kiyyaatiitti biirootti daawwaltee atamma namittiin nama gaariidha jette yookiin namittiin nama gaarii taatullee namichi kanaan si qabee waan jiruufi yoo fakkeenyaaf maal goota biirootti daawwaladhu biiroo gaafadhu mana jijjiirachuu barbaada jettee biirootti himatta. Sii galee biirooma sana amansiistee biirooma sanatti himatta jechuudha. Lammaffaa immoo yoo haala biirootti himachuun sitti ulfaate immoo maal goota si fakkaate yoo manni kee qulfii qabaate bakka ati bultu qulfii yoo qabaate qulfii kee qollofadhu raaf ergiti namittiin nama gaarii taate. Lammaffaa immoo yeroo isheen manaa deemtu ati manan taa'i isheetti himiiti manan taa'i yookaan mana haadha ishee saageessitu yoo barsiistu taate ganama mana haadha ishee saageessitu. Amma bakka ani jiru kana mana jaartiiti. Durboonni jaartii Indoneesiyaa tokko Filipiinii tokko jira. Ganama fidanii as kaanii deemanii guyyaa mana barumsaatti yeroo dhufan immoo dhufanii fudhatu jechuudha. Kanaaf yoo barsiistuu taate Arabittiin kee mana oltu yoo taate ijoolleen faan jirtu yoo taate mana namaa nageessi hin taa'u kophaa kiyyaa jedheen. Sii galee yoo afaan faan beektu yoo gadi fageenyaan akkasitti yoo barbaadde lakkoofsa bilbilaa keenyatti yookaan lakkoofsa bilbilaa kiyya sii barreessaa viidiyoo kana jalatti natti himi. Maaliif afaan Arabaa faan beektote waasaappiitii afaan Arabaa waatii jettee gaafattu sitti hima. Akka isheen mana namaa si geessitu godhi ganama yoo immoo isheen manuma oolti yoo ta'e immoo haga tokko yeroo raftu mana kee qollofadhu rafi
nyaata waa adda addaa hin nyaatiin, bishaan banaa jiru fa'aa hin dhugiin, fakkeenyaaf shayii tokko fa'aa hojjetatte yoo bira deemtette hin dhugiin, asiira banaa keessatti ta'e hin dhugiin, waan inni nyaata wayii sii bite sii fidu hin nyaatiinis hin qammasiinis bakka abadan of eeggachuu qabda. Maaliif karaa tokko si argachuu danda'a, wayiin waamata akkasii obaase waan itti fayyadamuu danda'a. Dubbicha amma mucayyoon kun jettu kana, mucayyoon tokko asuma riyaadiin jirti. Seenaa ishee yeroo isaan yuutuubiin qabu akkanuma nattaasofte, waa'ee biyya namaa kana jettee nattaasofte. Ilmi arabichaa poolisii jette, ilmi arabitti isheen bira galtu poolisiidha, jiddaarraa hojjeta jette. Yeroo hedduu waan kana na gaafata jette, yoo itti madde ilma kiyya waan kana min gaafatu situ baalageedha yuuti faana faa kofalteetta naan jette. Ani garuu faana sin kofallee faana sin dubbanne jette. Kanuma keessa guyyaa tokko asiira naa bitee ofi jette, asiiraa fi biizaa naa kenne jette. Dhugaa rabbisitti innaa achi booda isa ugee hin beeku jette, waan ta'e hin beeku bakkuma siree kottuuf argatte. Achi booda yeroo hunda yeroo inni ufu siree kiyyarratti of beeka malee maaliin akkan inni tokko ergisii hin wallaale jettee illee anillee erginni bishaan wanti asiira sanaa fi biizaa sana na nyaachise haga inni deebi'ee ofitti ariifadha. Yeroo inni manaa bahullee nin boohaa, baay'ee isa jaalachuu jalqabe jettee. Bakka kuni waa qammasiise yookaan waa nyaachise akka marzii nyaachise malee ofii ishee jaalattee miti duraan baqachaa turte jechuudha. Kanaafuu yoo sirriitti of eeggachuu yoo dandeessite barriin kee qulfii qabaa, nyaata isaaniirraa nyaata inni sii laata yoo ta'e irraa of eeggachuu, waan adda addaa bishaan banaan keessu asiira banaa hin kaa'u yoo jettee waggaa tokkollee hojjetachuu dandeessa. Rabbiin si eegee akka amantaa keettillee irratti kadhattee akkasiin jechuu barbaada. Maaliif ana amma itti himi yoo siin jedhe arabitti sodaadhe. Dhugaa rabbiin mee warri koomentii barreessaa fi ani hin beeku yoo soo itti himtee akkanatti fayyaa natti himten jettu. Fayyaa natti himten jettu waan kana raawwattee kaateetu natti himtee jettiin akka ishee waan sana raawwattee kaateetti ilaaluu dandeessi jechuudha. Mee yaada keessan koomentii jalatti barreessaa fi itti haa himtu moo haa hiistu siniin jechuu barbaadan. Akka kiyyatoo himu hiiste baay'ee gaariidha. Yaada ammasii inje kana soo fayyadamtee gaariidha. Lammaffaa wanti gochuu hin qabdu, nyaara kee itti laachuu hin qabdu, faanallee dubbachuu hin qabdu. Yoo inni nyaata hojjedhu siin jellee hojjechuu hin qabdu. Ati akka san beeknee wayitti shayii naa godhi, kana naa godhi, uffata kiyya naa kenni wanni siin jedhee akka nama afaan arabaa hin beeknee wayitti jalaa miliquu qabdaa jechuudha. Jaraa miliquu immoo yoommoo ati xiqqoo haga ji'a 5 hojjetattee biyya biraa fa'aa deemuu dandeessa yoo ta'e rabbiin si gargaara jechuun ulfaata. Arabni abbaa manaa ishee irratti siirasiidha. Dhugaa rabbii sinitti hima. Kanaaf yoo ji'a 2-3 hojjetattee akkasuma si ukkubuutti ciiftee gara biyya kiyya galaa yookaas immoo akka namni wayii du'etti biyya galaa akkasitti malee mana sana baatee yookaan biyya biraa deemuu sii wayya malee haalli akkasittiin ulfaata. Dhugaa rabbii yookaan akka ammasiin je kanatti fayyadamuu, qulfii kee mana kee qollofachuu, nyaata adda addaarraa of eeggachuu, faana kolfuu dhiisuu, nyaara kee itti laachuu dhiisuu, waan manni si gaafate akkuma afaan arabaan beeknetti jalaa caal jechuu. Inni itti aanummoo mana sanaatti gara biyya keetti galu kana bicha si gorsa obboleetti kiyya. Isa itti aanummoo isin barreessa.